Oduu biizinasii waliin Anwar Jamaali. Bunni dhandhamaddaa Itoophiyaa kiloogiraamiin tokko birrii 47 olitti gurguramuun himame. Dorgommii dhandhamaddaa yeroo sadaffaaf gaggeeffameen bunni dhandhamaddaa Itoophiyaa injifachuu abbaan taayitaa bunaa fi shaayii federaalaa ibseera. Caalbaasii Hagayya 17 bara 2014 karaa onlaayiniin gaggeeffameen bunni Itoophiyaa kiloogiraamiin tokko doolaara 884 tti gurguramuun himame. Kunis mallaqa Itoophiyaa birrii 47 fi 236 jedhame. Abbaan taayitaa bunaa fi shaayii Itoophiyaa bunni keenya ammas injifate qonnaan bultoonni keenyas injifachuun Itoophiyaa boonsaniiru jedhe. Itoophiyaan dabarsuu liqaa biyyattii ilaalchisee murtoo koreen biyyoota liqeessitoota dabarsee haala gaariin kan ilaaltu ta'uu ministeerri mallaqaa ibse. Ministeerichi dhimmicha irratti ibsa baaseen koreen biyyoota liqeessitoota dhiibbaa liqii salphisuuf dabarsuu liqaa ilaalchisee marii taasisuu beekseera. Mootummaan gaafii kafaltii idaa erga ifoomseen booda koreen liqeessitoota yeroo 4 walgahii taasisuun Itoophiyaan tarsiimoo dhiibbaa liqaa waaran to'achuu ishee dandeessisu dhiyeessuun eerameera. Bu'uuruma tarsiimoo Itoophiyaan dhiibbaa liqaa sadarkaa olaanaarraa gara giddu galeessaatti salphisuuf qopheessiteen wabii faayinaansii kennuuf tattaaffii qorichi taasisuuf mootummaan dinqisiifachuu himeera. Fandiin mallaqa idil addunyaa IMF guddina diinagdee biyyattii deeggaruuf sagantaalee garaagaraa bocuun hirmaannaa taasisuuf mootummaan galateeffachuus ragaa ministeericha arganne ni mul'isa. Bara baajataa xumurametti baasii Itoophiyaan loojistikiif baastu birrii biiliyoona 2 fi miiliyoona 400 ol hambisuu dhaabbanni daandii baaburaa Itiyoo Jibuutii beekse. Hojii raawwachiisaan olaanaan dhaabbata daandii baaburaa Itiyoo Jibuutii Dr. Abdii Zannabe tajaajila geejjibaa meeshaalee fe'iinsaa fi namaa dhaabbatichi kennaa jiru dabalaa jiraachuu himan. Bara baajataa xumurametti meeshaalee gara biyya alaa ba'anii fi gara biyya keessaa galan toonii miiliyoona 1 fi 700 ol geejjibsiisuu himan. Xaa'oo, qamadii, buna, biqilaa fi midhaan zayitaa kanneen dhaabbatichi geejjibsiise keessaa hime. Tajaajilichi daandichi kennaa jiru humna dhaabbatichaa keessaa 35% qofa ta'uu kan dubbatan Obbo Abdiin bobaa dabalatee oomishoota garaagaraa geejjibsiisuu akka jalqabanii himan. Barana daandichi imaltoota 100,000 fi 55,000 kan geejjibsiise yoo ta'u lammiilee 2,891 carraa hojii uumees jedhan. Dhaabbanni tajaajila loojistikii fi geejjiba galaanarraa Itoophiyaa bara 2014 tti galii birrii biiliyoona 51 ol argachuu beekse. Raawwii dhaabbatichaa irratti miidiyaaf ibsi kenname. Kibree Zalaalam hordofe. Dhaabbanni tajaajila geejjibaa fi loojistikii galaanaa Itoophiyaa dhaabbata misoomaa mootummaatiin dooniiwwanii fi konkolaatotatti fayyadamuudhaan tajaajila geejjiba fe'isaa kenna. Karoora hojii bara 2014 qabanneen milkoofneerra kan jedhan hojii raawwachiisaa olaanaan dhaabbatichaa Obbo Roobaa Magarsaa midhaan dheedhii adda addaa, zayita nyaataa, sibiilaa fi oomishawwan garaagaraa toonii miiliyoona 7 ol gara biyyaatti galchuun kan danda'ame ta'uu himanii. በበጀት ዓመቱ ወደ 7.9 bara bajetichaatti tajaajilawwan geejjibaa adda addaarraa toonii miiliyoona 7 fi 900 ol dhaabbatichaan tajaajilli kennameetiin jira. Xaa'oo toonii miiliyoona 2 ol gara biyyaatti fe'uuf karoorfameen toonii miiliyoona 1 fi 200 ol geejjibsiisuudhaan 85 oliin kan raawwatame ta'us ibsa isaaniirraa hubatameera. Fe'isaa gara biyyaatti taasifameen buna dabalatee fe'isaa oomishawwan qonnaa haala ergii dabalatee bu'aan callaan birrii biiliyoona 5 ol kan argame ta'uu himanii. ታክስ በፊትም በተገኘ ትርፍ 5.64 ቢሊዮን ብር Taaksiin dura bu'aan arganne birrii biiliyoona 5 fi miiliyoona 600 oli. Galiin waliigalaa dhaabbatichaa birrii biiliyoona 51 ol akka ta'es himaniiru. Piroojeektoota dhaabbatichaa magaalaa Dirree Dhawaa fi Moojoo dabalatee raawwii ijaarsa piroojeektootaan milkaa'ina jirus Obbo Roobaan eeraniiru. የሞጆ ዋን ስቶፕ Mojotti gamuun tajaajila dhaabbatichaa xumuramee hojiitti galee jira. Kan magaalaa Dirree Dhawaas akkasuma. Itti fayyadamni teekinooloojii fi dandeettiin raawwachiisummaa humna namaa dhaabbatichaas amansiisaa ta'uu ibsa kennamerraa hubanneerra. Rakkoolee karoora hojii dhaabbatichaa bara 2014 mudatan keessaa walitti bu'insa biyya Yuukireenii fi Raashiyaa rakkoo nageenyaa biyyattii keessatti mudateen hanga eegamu hojjechuu dadhabuu kanneen jedhan isaan muummeeyyii ta'uutu ibsame. Daldaltoonni karaa seera qabeessa ta'een qofa daldaluun guddina biyyaa keessatti gahee isaanii bahuu qabu jedhame. Magaalaa Bishaan Gurraachatti manni maree daldalaa fi waldaalee seektaraa hundaa'e Muhammad Awwal Qaasim dabalata qaba.
Magaalaa Bishaan Gurraachaatti manni marii daldalaa fi waldaalee seektaroota hundaa'e itti gaafatamtuun waajjira daldala magaalaa Bishaan Gurraachaa Aadde Jiituu Hasan hundeeffama mana marii daldaltootaa irratti waan jedhan namoonni filataman fedhii fi faayidaa daldaltootaa kabachiisuun oomishaalee fi tajaajila naannichaa fi biyyaa beeksisuu akka gabaa argatu hojjechuun hawaasni daldalaa mootummaa fi uummata jidduu riqicha ta'uunis guddina biyyaa keessatti gahee isaa bahuu akka qaban dhaaman. Uummata keenya karaa qulqulluu fi karaa haqa qabeessa ta'een uummata tajaajiluudhaaf qophiin manni marii daldalaa magaalaa keenyaa taasisanii fi itti aansee immoo ammas amaanaa guddaa daldala haqa qabeessa akka tajaajilaniif kan taasisan. Kantiibaan Bishaan Gurraachaa obbo Amansiis Addunyaa biyyi kan guddachuu dandeettu dinagdeen fayya qabeessa yoo jiraate waan ta'eef daldaltoonni misooma waan seera kabajuu fi seeraan daldaluun galii mootummaa sirnaan galchuu akkasuma karaa bakka bu'oota isaaniitiin mirga isaanii kabachiisuu fi marii daldalaa murteessaadha. Kanaafis daldaltoonni daldala seera qabeessa raawwachuun gahee isaanii bahuu qaban jedhan. Biyyi tokko guddachuu kan isheen dandeessu dinagdee jenereet gochuu kan isheen dandeessu daldalaa misoomaa ta'e, daldalaa seera kabaju, daldalaa uummata isaa jaallatu, daldalaa dinagdee isaa jijjiiree dinagdee biyya isaa jijjiiruudhaaf deemu yoo qabaateedha jecha. Manni maree kuni hojiin inni hojjechuudhaa qabu akka mootummaatitti socho'uutu irra jiraata jecha. Waan mootummaan gochuudhaa qabu maali? Waan uummanni daldalaa kun gochuudhaa qabu maali? Jedhee ifatti kan qabatee taa'uudhaa qabudha jecha. Manni marii daldaltoota hundaa'uun daldala karaa bakka bu'aa isaaniitiin mirgaa fi dirqama isaanii bahuun daldala seera qabeessa gaggeessuu akka isaan gargaaru daldaltoonni sirnicha irratti hirmaatan dubbatanii jiru. Kun immoo daldaltoota Bishaan Gurraachaa nuyiif jechuudha waa guddaadha. Tokko mirga keenya kan itti kabachiisnu. Haala bittinnaan osoo hin ta'in haala qindoominaan taanee gaafii qabnu gaafachuudhaaf akkasumattis immoo dirqama qabnu itti bahuu dandeenya jechuudha. Daldalaa irraa maaltu barbaadama? Dirqamni daldalaan qabu maali? Wanti daldalaan barbaachisu maali waan jedhu irratti hundaa'ee mana marii daldalaa mataa ofii qabaatanii isa irratti hojjechuu. Manni marichaa pirezidaantii dabalatee namoota miseensa 11 qaban kan filatan yoo ta'u daldaltoota sirnaan gibira mootummaa kafalanii fi hojiilee garaagaraa irratti hirmaataniif beekamtii fi waraqaa ragaa kennameefii jira. Magaalaan Bishaan Gurraachaa daldaltoota seera qabeessa 588 hojiilee daldala garaagaraa irratti bobba'anii hojjetaa jiru. Bara 2015tti dargaggoota 81 oliif carraa hojii uumuuf hojjetamaa jiraachuu waajjirri carraa hojii uumuu fi ogummaa godina Qeellam Wallaggaa beekse. Godinichatti dargaggoonni waldaan gurmaa'uun bilookeetti oomishaa jiran hanqinni dhiyeessii simmintoo fi liqii akka furamuuf gaafatan. Daanyee Tafarraa. Manni maree himaataa godina Qeellam Wallaggaa dargaggoota hojii dhabaa ta'an akkaataa carraan hojii uumamuu fi danda'amu irratti qooda fudhattoota waliin mari'atan. Baroota hojii darban hojii dhabaaf carraan hojii uumuu irratti kan hin xiyyeeffanne waan ta'eef bara kana hojii dhabaan kamiyyuu waraqaa eenyummeessaa dursa argatee waldaan gurmaa'ee hojii uummachuu danda'uu qaba jedhan bulchaan godina Qeellam Wallaggaa fi walitti qabaan mana maree himaataa godina Qeellam Wallaggaa obbo Gammachuu Gurmeessaa. Dargaggeessa achitti qonna irratti qonna midhaanii midhaan dibataa irratti midhaan dheedhii irratti midhaan agadaa irratti hunda hojjisiisuu dandeenya. Barbaree qotuu danda'a. Waggaa 2-3 tujaara ta'ee nu bahee nama kan biraadhaaf carraa uumuu danda'a ture. Duukaa isaa tiraakteera dhiyeessineefi namni hojii dhabaadha jedhamu hunduu waraqaa eenyummeessaa hojii dhabdummaa waajjira hawaasummaa sadarkaan jiru biraa fudhata. Akka itti ijaaramu. Garuu immoo achi keessa darbee galmaa'ee hin dhufne taanaan akkamitti gurme. Anaaf gandarraa ka'ee qulqullina fudhatee gara aanaatti dhufee seektara kana quunnamee erga hojii dhabaa ta'uunsaa adda bahee qofatu gurmaa. Bara hojii 2015 kanatti hojii dhabdoota 81 fi 896 ta'aniif qacarrii dhaabbii fi kan yeroo akkasumas gurmuu himaataatiin carraa hojii uumuu fi qindoominaan hojjetamaa jiraachuu itti gaafatamaa waajjira carraa hojii uumuu fi ogummaa godina Qeellam Wallaggaa obbo Tasfaa Bariisoo kan himan. Bara 2015tti carraa hojii 81,894 karoorsinee qaamolee qooda fudhattoota hundaatii wajjiniin karoora waliin ittiin hojjennee milkaa'ina akka galmaan ga'uu dandeenyu hundaa baankii Siinqee, Yuunivarsiitii Damdolloo, waajjira qonnaa, waajjira albuudaa, waajjira aadaa fi turizimii, waajjira hawaasummaa, waajjira waliin walitti dhufnee hojii kana milkeessuu dandeenyu hundaa wajjiniinis karoora waloo baafnee dargaggoota kana fayyadamaa taasisuudhaaf karoora keenyas galmaan ga'uudhaaf kan hojjetaa jiru ta'udha. Bara 2014 dargaggoonni waldaan gurmaa'anii carraan hojii uumamee fi hojjechaa jiran bu'a qabeessa ta'aa jirraa jedhan. Anis of danda'ee
akkuma amma of danda'e waldaa hojjechaa jirti gara fuulduraatti qofaa koo adda ba'ee jireenya koo hin qayyada deeman hojjechaa jira ammaaf. Erga hojii kanatti gallee immoo kaleessa harka namaa eeggannu dhiisne har'a immoo hojjetu nuyyuu nama barbaanne nama nu malee nama sadiin jalqabne ijaarsa kana nu malee nama shan hojjetu ijaarra jechuudha. Nama 8 taanee har'a hojii kana hojjechaa jirra. Kanaan dura hojii dhabnee lafa taa'aa turre amma garuu hojii kana nama furiin ijaaramnee hojjechaa jirra. Erga hojii kana jammarree fooyya'insa qabna. Galiin makiinaa tokko irraa argannu birrii akka haaluma makiinaatiin hundaa kun fakkeenyaaf kun birrii 200dha. Gara waldaa kanaatti tun hin dhufin manuma namaatiin deemee hojjedhan ture. Tuma nama bira deemee hojjedhu of danda'ee hojii ogummaa bare sabooddee sadarkaa maashinii bitachuu irra ga'e. Erga maashinii bitadhee immoo amma hojiitti galee mana hojjechaa jira. Hojii kanatti hin dhufin jechuudha. Hojiin hojjedhu hojii baay'ee nama milkeessumti. Amma organ gara hojii kanaatti ijoollee kana jalatti himataa sana jalatti uumamanii hojii hojjechuu jalqabne fayyadamaa ta'eera. Hojii hojjechaa jiran keessatti rakkoo isaan mudate akka isaanii furamuufis gaafatan. Karaa simmintootiin hanqina guddaa qabna. Ibsaanis badee gaafanni torban lamas ga'u jira. Isa kana karaa ibsaa furmaata nu argachaa jira. Karaa simmintoonis akkuma kana furmaata akka nu ta'u ni barbaanna. Obbo Gammachiis Horaa itti gaafatamaa waajjira carraa hojii uumuu fi ogummaa magaalaa Dambidolloo hanqinoota hojii waldaalee himaataa keessatti mudatan furuuf ciminaan hojjechaa jirraa jedhan. Waldaan amma iddoo kanatti argamnee ijaaramanii jiran kun jechuudha. Isaan kanaaf jara walitti hiinee walitti hidhamiinsa gabaa uumuudhaan simmintoo akka isaan irraa argatan gochuudhaaf hojjetamaa jira. Isaanis irraa fudhachaati kan isaan jiran jechuudha.